Jala bultiin ayyaana cuuphaa guyyaa har'aa guutuu Itoophiyaatti kabajamaa jira. Ayyaanichi ayyaanota gurguddoo mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessaa tokko ta'uu fi hiikkaan ayyaanichaa cubbuurraa fayyuu dhala namaan kan wal qabatu ta'uu barsiisaan amantichaa BBC'tti himaniiru. Barsiisaa Daaqon Geetaa Masaay Tonkoluun jedhama. Lallabaa Wangeelaa mana amantichaati. Ayyaanni cuuphaa kun kallattiidhaan gooftaan Yesus Kiristoos fayyina kan ittiin eegale ayyaana kanaani. Egaa cuuphamuu isaatiin du'a nurratti murtaa'ee ture. Seexanni garbummaa bara baraatiif Addaamiif ilmoo isaanii qabee kan ture kan irraa haqe cuuphamuu isaatiin waan ta'eef ayyaanni cuuphaa iddoo guddaa qaba. Gama biraatiin ayyaanni cuuphaa ayyaana namaas kan waaqayyootis. Ayyaana namaa yoo jennu namni kabaja kan argatu cuuphaa kanarratti waaqa isaa cuuphuudhaan namoota keessaa qulqulluun cuuphaan gooftaa Yesus Kiristoos kan cuuphe Yohaannis innis kabajatti argateera. Gooftaan immoo kasoomina kan ittiin nu barsiise gad of qabee uumaa ta'ee uumama harkatti cuuphamuusaa kan ittiin ilaallu. Kanaaf ayyaanni kun ayyaana waaqaaf namaa waliin kabajatudha. Kan bira ayyaanni kun ayyaanni afaan Giriikitiin Epifaaniyaa jedhamu yookiin immoo afaan Gi'iziitiin Astariyoo jennu. Astariyoo jechuun mul'achuu ifa ba'uu Waaqayyoo, ifa ba'uu tokkummaa fi sadummaasaa kan ittiin agarsiisnudha. Ayyaana kanarratti taabotatu baha. Manneen kiristaanaa Ortodoksii hundarraa taabotni hin baha. Achi buleetti bataskaanota hundatti immoo deebi'a. Hiikkaan kanaa hoo inni? Gaafii gaariidha. Egaa taabotoonni kun manneen iddoo waaqeffannaati kan ba'anii fi inni guddaan maqaan Waaqayyoo kan irratti barreeffame taabonni iddoo jiranii irraa ka'anii gara iddoo cuuphaa lageen jiranitti yookiin iddoo bishaan qophaa'etti taabonni deemee achi bula. Kunis gooftaan Yesuus Kiristoos Galiilaa irraa kara Yordaanos imaluusaa kan ittiin agarsiisudha. Kanaaf manneen amantaatirraa ka'anii karasitti deemu. Inni kan cuuphame immoo halkan keessaa sa'a 9 waan ta'eef sa'a sanittis deemuunis socho'uunis waan hin danda'amneef sirni waaqessaa immoo halkan san guutuu waan raawwatamuuf bu'uura kanaan taabotoonni har'a galgala karas deemanii kana fakkaataa jechuudha. Ayyaanichi hiikaa gama amantaan qabuun cinaatti naannolee garaa garaatti taateewwan aadaa adda addaan dabaalamee kabajama. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaatti taateewwan aadaa ayyaana kanaan walqabatanii raawwataman keessa gombisnii fi wal kaadhimmachuun kanneen ijoo ta'uu waajjira aadaa fi turizimii aanaa Giraar Jaarsoo keessa ka hojjetan Obbo Biraanuu Seefuu BBC'tti himaniiru. Tole, maqaan kiyya Biraanuu Seefuun jedhama. Waajjira aadaa fi turizimii aanaa Giraar Jaarsoo godina Shawaa Kaabaatti yookaan immoo Sanaaleef. Waa lamatu jira. Waan lamaan keessaa tokko dargaggeessi fi dargaggeessi irra caalmaatti har'a jala bultiidhaan eegalee jechuudha. Ni sirba, dhiichisaa, dhiichisa. Haala saniin taabonni hin ba'a jechuudha. Isa booda iddoo taabonni ba'u sanitti dhiichisaa bulaa jechuudha. Borummooyyuu yeroo iddoo taabonni itti ba'ettis yaa ta'u yeroo galaa jirus yaa ta'u dargaggeessi kan guyyaa hiikaa yookaan immoo guyyaa kan faasikaa san hiika wal fuudhantu guyyaa boruu kana wal kaadhimata, wal ilaallata. Dargaggeessi dargaggeessi jeche kan itti ilaallatu jechuudha. Keessattuuyyuu bifa aadaatiin babbareedee waan akka arrichaa jennu kana waan akka urgaa'u kana gurra irratti godhatee gofaree isaa fidee ulee isaa qabatee toni guyyaa akka boruu kana kan itti ilaallatu geengoo uumuudhaan dargaggeessi dhiiraas dargaggeessin dubaraas geengoo uumuudhaan walitti ragaduu. Yeroo walitti ragadan kana warra wal ilaallate jechuudha. Warra wal ilaallate warra fedhinnaa walirraa qabu jechuudha kan itti sirban. Wanti kana duratti godhamu aadaa naannoo yookaan hawaasa naannoo kanaatiif huccuudha. Huccuu uffatan, huccuu haaraa bifa aadaatiin bifa naannoo sana ibsuun kan itti qoxisiisatanii fi kan itti bitanii deebi'ee immoo kanallee kan hin qabne immoo uffatuma isaanii haaraa moofaa duraa kan itti miiccatanii dursa kan taasifamu jechuudha. Gugsiin fardaa yeroo ayyaana kanaa ni gaggeeffamaa naannoo keessanitti? Kanan lama siin jedhe inni tokko anaan amma silaa sitti himaa ture yoo ta'u inni lammaffaa immoo gombisa yookaan immoo gugsii fardaati. Gugsii fardaa kanas jalqaba farda ofiif dursa kunuunsatu godha dargaggeessi. Farda isaatiif kunuunsi inni godhu inni egaa guyyaa guyyaadhaan immoo guyyaa 2 3 saditti waan akkasii inni egaa isa booda nyaata gosa adda addaa nyaachisa jechuudha. Marga qofaa miti kan nyaachisu. Akka godina Salaaleetti garbuun jira, ajjaan jira, shumburaan jira, shumburaa asheeta jedhama, amma yeroo ammaa kana sirriitti argamu, isa kana nyaachisa. Dursa sirriitti akka fiiguuf, akka mo'atuuf, akka gombisee galuuf jechuudha kana nyaachisa dursa isaa jechuudha. Guyyaa boruu kana ganama nyaata baay'ee nyaachisu, nyaata muraasa nyaachisee dhiqee irraa goggogsee gara gombisaa deemaa jechuudha. Gombisni kun amma maa inni? Gombisa jechuun wal falmiidha. Wal falmii garee lamaatu jira. Wal falmii garee lamaa gaafa hin jedhu, lafa tilmaama lafa kiiloomeetira 1 ta'u gamaa gamas jaajjes gareedhaan fardi 20 yookaan 30 gara kallattii bahaatti yoo jaajje, fardi 20 30 kan ta'u immoo kallattii kibba lixaatiin jaajjaa jechuudha. Dhaggeeffattoota keenyaa, gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Mootummaan Itoophiyaa haleellaa qilleensaa hidhattootni Huutii kan biyya Yemen Yuunaayitid Arab Emirates keessatti raawwatan nan balaaleffadhaa jedhe. Haleellaa guyyaa kaleessaa buufata boba'aa UAE irratti raawwatameen namoonni sadi ajjeefamaniiru. Haleellaan kun gocha shororkeessummaatii jedhe ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa. UAE'n Saawudii Arabiyaa waliin ta'uun mootummaa Yemen hidhattoota Huutii waliin waraanatti jiru deeggarti. Itoophiyaa waliinis michummaa cimaa akka qabdu himama. Wayita dorgommiin waancaa kubbaa miilaa Afrikaa biyya isheetti gaggeeffamaa jiru kanatti, Kaameruun hojjettoonni biyyattii bahanii taphawwan gaggeeffaman akka daawwataniif dirqisiisaa jiraachuu hojjettoonni komatan. Keessumaa hojjettoonni kutaa biyya kibba lixa Kaameruun ajajawwan bulchaan naannichaaf kantiibaan magaalaatiin kennameen istaadiyeemitti argamanii tapha daawwachuun hundaafuu dirqamaa jedhameeraa jedhu. Murteen kun erga taphawwan muraasni magaalaa Limbee keessatti daawwattootni muraasni istaadiyeemii keessatti argamanii gaggeeffameen booda ka darbedha. Lixa Keeniyaatti laga Yaalaa jedhamu haroo Viiktooriyaatti yaa'u keessaa yoo xiqqaate reeffi namoota 20 argamu gareen mirga namoomaa Hiikaa Afrikaa jedhamu hime. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Naannolee Amaaraa, Tigraay fi Affaar keessatti namoonni 100,000n lakkaa'aman yaala fayyaa lubbuun turuuf isaan barbaachisu dhabuun daran isaan yaaddessu Koreen Fannoo Diimaa Idil Addunyaa beeksise. Tigraay keessatti sababa qorichi hin jirreef dhukkubsattootni qoricha yeroon irra darbe fudhachuuf dirqamaniiru jedhe. Beekaatuma dabalee isinitti hima. Dhaabbileen fayyaa sababa waraanaan manca'aniiru. Dhiyeessiin meeshaalee fayyaa fi qorichootaas sababoota waraana adeemaa jiru, rakkoo nageenyaa fi ulaan cufaa ta'uun hanqinni guddaan jiraa jedhe Koreen Fannoo Diimaa Idil Addunyaa. Naannoo Amaaraa keessatti sababa dhiyeessiin qorichaa hin jirreef hospitaalonni tokko tokko cufamuu fi namoonni dhukkuboota lubbuuf yaaddessaa ta'an qaban guyyaa guyyaan du'aa jiraachuu himeera. Dhaabbileen fayyaa tajaajila waan hin kennineef, hedduun isaanii bishaanii fi ibsaa waan hin qabneef haadholiin manatti dahuuf dirqamaa jiru jedhe. Korichi ibsa Kibxata baaseen Tigraay keessatti hakimoonni meeshaalee wal'aansaa fayyaa akka giloovii fi meeshaalee baqaqsanii hodhuu silaa yeroo tokko qofaaf tajaajilan bishaaniin dhiqanii nama biraaf itti fayyadamaa jiru jedhe. Wanti madaa ittiin dhiqan waan hin jirreef bakka tokko tokkotti hakimoonni madaa dhiquuf ashaboo fayyadamaa jiru. Bakka kaanitti ammoo qorichoonni yeroon irra darbe sababa hanqinni jiruuf dhukkubsattootaaf kennamaa jiraachuu Koreen Fannoo Diimaa Idil Addunyaa himeera. Rakkoon kun lubbuu namoota 100,000n lakkaa'amanii balaaf saaxilee akka jirus hime. Qaamoleen waraana kaaba Itoophiyaa keessaa qooda qaban marti gargaarsi namoomaa barbaachisaan osoo hin barfatin kanneen rakkoo keessa jiran akka dhaqqabu haala mijeessuu akka qabanis gaafateera. Iddoowwan namoonni sababa waraanaan miidhaman jiranitti gargaarsa yaala fayyaa fi kan namoomaa itti fufee akka jiru ka hime Koreen Fannoo Diimaa Idil Addunyaa, haleellaa qilleensaan namoonni miidhamuu dabalatee lolli itti fufuun akka isa yaaddessu ibseera. Inistituutiin Qorannoof Qo'annoo Oromoo rakkoolee afaan Oromoo sirnaan barreessuun walqabatan irratti hojjechaa akka jiru hime. Baatilee 3 dura dhimma afaan, aadaaf seenaa Oromoo irratti qorannoof qo'annoo akka godhu labsiin aangoon kennameefii ka hundaa'e inistituutichi caaseffama ittiin gaafatamummaa itti kenname bahuuf isa dandeessisu diriirsaa jiraachuu hima. Koreen waaltina Afaan Oromoo Biiroo Aadaaf Turizimii Oromiyaa jalatti waggoota dheeraaf hojjetaa ture bifa haaraan inistituutii kana jalatti ijaaramee hojiitti akka jiru Inistituutii Qorannoof Qo'annoo Oromoo keessatti dursituu garee qormaata galmee jechootaa akka ta'an kaadhimamtuu PhD Mitikkee Bitawulliiny ni dubbatu. Biraanuu Gammachuu hojiilee waaltina Afaan Oromoo fi Afaan Oromoo sirnaan barreessuun walqabatan hojjetamaa jiran irratti kaadhimamtuu PhD Mitikkee Bitawulliiny dubbiseera. Qormaanni Afaan Oromoo ergi qoratamuu jalqabe bara 1985 natti fakkaata, I think. Yeroo jalqabe iyyuu Biiroo Aadaaf Turizimii jalatti jalqabe. San booda dhimmamtoota adda addaatii wajjiniin wal keessa dhufuudhaan kan jalqabe yeroo sanatti jechuudha. Biiroo Aadaaf Ispoortii, Biiroo Aadaaf Beeksisaa, Biiroo Aadaaf Turizimii keessa warra jiraniin walitti dhufan yeroo sana kan hojii sana jalqaban jechuudha bara 1985. Sababni dhimmamtooti kun barbaachisaniifis immoo waaltinni al tokkotti hawaasa keessatti diriiree al tokkotti hawaasa keessa waan galuu danda'u miti. Tokkotti fudhatama waan argatu miti. Biiroo keenya qofaan wanta hawaasa bira gahuu waan hin dandeenyee fi qaamni kun dhufanii nu faana ta'anii hojjetu jechuudha. Inni miidiyaa irratti hojjetu waan asitti waan ta'e sana fuudheen karaa miidiyaatiin, inni biiroo barnootaa hojjetu sirna barnootaa keessa, inni yuunivarsiitii Finfinnee keessaa barsiisu bakka barsiisutti maanuwaalii adda addaa waan qopheessu waan sana keessatti barattoota biraan salphaadhaan akka gahuu danda'u sanaan kana yaadameeti koreen kun kan hundaa'e. Maaliif hundaa'e yoo naan jette, bu'aan waaltina sanaa immoo yeroo baay'ee nuti kan nuti maxxansiisnee baasnu Wiirtuu irratti. Wiirtuu kan jedhamtu joornaalii tokko qabna. Wiirtuun kun amma jildii 14ffaa irra geessee jirti. Lammata immoo akkuma beekamu jechoota adda addaa, jechoota achitti koree waaltinaadhaan mogga'an immoo kallattiidhumaan galmee jechoota qopheessuu nu qabna. Gareen qormaata galmee jechootaa jira. Galmee jechoota af-sadee, af-lamee qopheessinu sana keessatti akka inni hammatamu goonee ol keessisna jechuudha. Kanaaf amma yeroo kanatti koreen kun fooyya'ee, namoota daddabalatee, hayyoota daddabalatee, waaltinni wiirtuu tokkorraa madda waan ta'eef, akka saayinsii isaattis iddoo garaagaraa taa'ee namni wanta waaltessuu hin dandeenyeef bakka tokkotti instituushinii qorannoof qo'annoo Oromoo keessatti hojiin isaa gaggeeffamaa jira. Irra caala rakkoo bal'aa kan mul'ataa jiru barreeffama irratti mul'ata. Warri yuunivarsiitii keessa hojjetanii, warri miidiyaa irra hojjetanii, warri kitaaba barreessanii adduma addaan kan waal ta'e hin fakkaatu. Keessattuu seera barreeffamaa wajjin kan wal qabate. Koreen kun kana ilaaleera, kana irratti maal jettu? Eega nuti immoo wanti lafa keenya jira, wanti koreen kun seera Afaan Oromoo keessatti amala Afaan Oromoo qabu wajjin, barreeffama isaatii qabu wajjin wanti kaa'amu jira. Sana fudhachuu irrattidha amma rakkoon, si galtee? Amma fi kan maxxansee barreessu jira, fi irraa butee kan maxxansu jira, irraa achi fageessee kan barreessu jira, dhaa kan maxxansu jira, xixinnoo jechuudha, kan itti irraa fageessu jira. Wal faana madaqee koreen kun wanta lafa kaa'e sana, wanta walitti fide sana, waan kooyin godhe sana akaakuu karaa adda addaatiin, mala adda addaatiin walitti fidee moggaasee, tokko keessaa immoo moosisee baase sana fudhachuu irratti harkifannaatu jira jechuudha. Maaliif namni dafee ittiin madaqu jechuudha. Kanarraan kan ka'e nuti immoo yeroo sanatti aangoo hin qabnu. Aangoo kana fudhadhaa, kana dhiisaa, kana deebisaa jechuu hin dandeenyu yeroo sanatti. Kanaaf akka fedhetti barreessaa jechuudha. Amma instituushiin kun ergi dhaabbatee deemnee adabuudhaafis, sirreessuudhaafis, wantoota gochuudhaafis, kallattii qabsiisuudhaaf kana booda nuuf carraansaa bal'aadha. Dhaggeeffattoota keenya, qophiin har'aaf jennee qopheessine asumarratti xumuramaa. Akka qopheesse Beekaa Atoomaa, kan isin biraan gahaa ture Galaanaa Balaa, ogeessa teeknikaa Oskaar Boongaa waliin ta'uudhaan, bor yeroo akkanaa walitti deebina. Horaa bula.